አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ Riba ishaa'ii subi hagam? Sadii. Ista ista naa'a heeza. Sadii. Afaan kana beektaa? Afaan kana beektaa? Laan beekaa. Ista naa'a heeza oydaa ichacha usuppuna laappuna hospuna usuppuna tamma tammana ista tammana naa'a tammana heeza tammana oydaa tammana ichacha tammana usuppuna tammana laappuna tammana hospuna tammana usuppuna latama. Maal jechuun? Barreessaa namni afaan kana beektan mee barreessaa. Barreessaa jedhu yoo qabee kan yaa barreesse. Hayyee. Bareeda afaan maaliiti? Afaan Hadiyyaati miti. Afaan Hadiyyaati miti. Afaan kulloo jaanii kam namni amma baba. Somaalee miti. Somaalee koo lamo satta afar shan lix toddobo sideed sagaal Somaalee lesni laga la la Adaree baba adaree. Sidaamaa mitillee Silxee mitillee Adaree mitillee Affaar mitillee. Wallaahi Guraagee mitillee. Namni yeroo guddaan kulloo barreessa jalatti. Ingilizii gariin Ingilizii jedha. Walayita Walayita maashaallah eessa argate namni sun afaan Walayitaati. Walayita Shaaruktu argate Shaaruk namni jedhamu argate maashaallah Walayita afaan Walayitaati. Afaan Walaytaa guutuun guutuutti beekan akkam wallaan. Haga nagaa akkam afaan Walaytaa wallaan. Afaan Walaytaan beekaa afaan Silxeen beekaa. Somaalee akkasii inshaallah. Oromoon ta keessa dhaladhe. Amaariffi ta itti baradhe. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sidaama moo? Yooma wara zallee. Ayya sadaffaan tokkoffaan shahaadaa jenne lammaffaan salaata jenne sadaffaan Soomana soomanuu. Soomana soomanuudha. Shanaffaan. Sirreessa. Sadaffaan Sadaffaan. Zakaa baafachuudha sadaffaan baba. Akkasii. Zakaa baafachuudha. Zakaa baasuun maalirraa baasan akkamitti baasan? Zakaa waan qaban irraa baasuu. Ayyee zirziriin xiqqoo si dhibaa waan qaban irraa baasuu waan baasuun irraa karaa ta'e jennee bira dhumnaa karaa gabaabaa. Waan yaani wanni kun zakaa baasuu Salaanni Rasuulli eega hijiraa gara Madiinaa ba'anii waajiba ta'e moo odoo gara Madiinaa hijiraan bahee waajiba ta'e salaanni? Yaa baba wallaahi hin beeku na barsiisa. Bash bareeda. Hayyee arfaffaan hoo arkaan Islaamaa keessaa? Sooma soommana qara waan himteettuu fi sii laaffisa. Soommana soomanni waggaa keessa baatii meeqa sooman? Baatuma takka gaa. Baatii takka. Hayyee tole. Nama akkamiitis sooma? Nama guddaa akka keenyaa kanaa sooman. Ijoollee amata 7 ol dabarran ni soomanti. Amata 7 ol irratti wajjabamee jira. Ati torbarraa soomte? Ee waggaa 7 gizeen ga'u booda na soomansiisuu eegalan. Islaamaatiin maatii ajaa'ibaati situ laafe malee. Yaa biyya Hayyee. sooma. Waggaa mee komentii irra maal siin jedhaaran? Fayyaa qabu 15 akkasii. 15 irraa ol waajiba ta'a achii gadi mallamaa majama. Waggaa 15 ol moo? Ee waggaa 15 ol waajiba. Okay, wanti dha salaatatu waggaa 7tti namarratti wajjaba. Salaatatu achirraa eegalama. Salaata waggaa 7. Hajji jechuun maal godhu maal jechuun si biratti ati akka ati beektutti? Hajji godhu immoo. Hajji gisee dhaqan gaa dilii namarraa dhuma. Hayye baarakallahu fiik. Amantaa kan kee amantaa kan kee silaa waajibban baratamuu qabu. Waaleykum assalaam warahmatullahi. Madda beekumsaa lakkoofsa 1 barreessaa mee namni 600 madda beekumsaa follow naa godhaa ijoollee. Maddi beekumsaa lakkoofsa 1 barreessaa. Kuma guunnee mee as baafnaati. Na jalaa ija jalaa gubateera eenyuun isaanii. Madda beekumsaa qofti haa barreeffatu kuwwanni isaa ijoollee. Ijoollee kuwwan booda isinii goona isinii. Maddi beekumsaa qofti. Madda beekumsaa follow naa godhaa mee dafaati. Hundi keessanuu bismillah jedhaa itti naa makamaa. Namni 700 kun yoo itti na makamtan nama 700 jira nama kumaa naa guutaa. Nama 770 of jalaa qabanii dafa. Ijoollee maddi torba maddi beekumsaa qofti haa barreeffatu. Madda beekumsaa follow naa godhaa ijoollee kiyya barakaa naa ta'a inshaallah. Hayyee gara gaafii itti aanuutitti ce'a. Islaama jechuun maal jechuudha? Maa huwa al-islaam? Baabaa takka irraa kaasee na barsiise. Bareeda. Asuu heerumtee tanaan dura asuun Amma gachiitiin bahuun sojimuun hin taatu. Ayyee dhiise lamas. Dhiise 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 sin cinqu sin cinqu abshir abshir. Ayyee amma jaarsa qabdi asuun Hin qabdu. khatiiba qabdi. Hin qabdu. Hin qabdu duwwaan duwwaa zeeroon zeeroo. Asuun ulaagaa baay'essitee baay'essitii jedhan dhugamu dhara. Ulaagaa jechuun Masfartii. Afaan Oromootiin. Ulaagaa. Dhaltee jaartii Ulaagaa. guddaan hin dhalle ijoolleen dhalle. Baabaan nu bira jiraame wallaahi hin dhalle ilmoo hin qabu. Fee. Laa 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 isaan hin qabdu hin beeka dhiisan. Hangaafii si gaafadhe naa deebis. Ulaagaa baay'essitaa. Ulaagaa afaan Oromootiin sitti hime. Afaan kamiin sitti himure? Madda beekumsaa lakkoofsa 11 barreessaa witrii salaattanii mee edana. Sheekh Guuttamaa lakkoofsa 11 barreessaa mee. Isheen isinii aaranii deeman ijoollee ilaalaa bitanii. Ay baarakallahu fiikum jazakumullahu khair. Warra tokko tokko barreeffatu kana mara isaatu follow godhaafi. Hin boo'imee womaa isinirraa hidhatu isin martuu follow godhaafi. Follow walii godhaa wal guddisaa rabbi barakaa isin haa godhu hundi keessanuu. Hayyee asuu isinii qaxxaa amma qixaatii ajaa'ibaa isinii qaxxaa asuu. Akka hin qaxxaata akka hin qaxxaatamne na dorgaa warri mana kiyyaa. Asuu ajaa'iba isinii qaxxaa ajaa'ibatti. Walaa akka hin qixaatamne na dorgaa. Qixaatiin kuma kuma naaf hidhaa asuu qixaatii ajaa'ibaa isinii qaxxaa. Kana hin qixaanne dhageessanii. Ani kun tapha akkanaa taphadhee utuu qixaatamee ka jettan isin qaxxaa. Isii ka isinii qaxxaa. Dafaa kuma galchaati. Akkas godhaayee. Kimi jechuun amma gaa. Ayyee bareeda. Asuun nama nama dhiira gara sadii afurii boochifteetti jedhan. Dhuga moo dhara jaalalaan? Soba. Lakki. An namaafillee boo'ee hin beeku namnillee na boochisee hin beeku. Kaama jette kun tokkochumaa bara. Yani nama namaafis boo'ee hin beeku. Namni illee na boochisee hin beeku Namallee jaarsa. boochisee hin beeku. Namallee boochisee hin beeku. Akkas jedha afaan isii harkaa bade. Hayyee. Waa hundaan nama lama dabara. Akkanuma harkaa isin harkaa bade waan dhufu abshira inshaallah. Jazakallah khair. Asu toohida jechuun tokkochummaa rabbiiti. Islaama jechuun ma huwa al-islaam yoo siin jedhan al-istislaamu lillah jedhime akkas al-istislaamu Al-istislaamu islaamu. lillah. Afaan keenyatti rabbiif masakamuu jechuu karaa gabaabaa. Al-istislaamu lillah. Si harkaa badaare? Al-istislaamu lillaahi. Al-istislaamu lillah. Gabaabduu kana qabadhu, inni dheerataa gabaabsineeti. Hundi keessanuu barreessaa jala sanitti ijoole. Al-islaam, al-istislaamu lillah. ما هو الإسلام yoo siin jedhan, الاستسلام لله. Haye, بارك الله فيك. الاستسلام لله akkas. جزاكم الله خيرا ijoolleeti. Warri kanaan ammoo ajaa'iba barreessa. Qaban qiyyaama al-islaamu. Si qaxxa'uuf ijoolleen tiyya eenyu jedhan sabbatte, dabili moo asirii jettan sabbatte. Maali maqaan isaa? Dabili ijoollee si qaxxaatiin alkuma geessite taa'u hima. Baaba, baaba, 5000 malee hin qixaaxamu. Amma gaggisiin baaba dhaan balaa fuudhe. Ijoollee keebee keebee kifamii irratti sirrii dha godhanam. An 5000 malee hin qixaaxamu. 5000 waan feetan na qixaaxaa, baaba. Maali qara wanni nama qixaatan maal fa'a? Ani maaliif beekaan? Lawaa kana na gaafatta malee wanni kan jettu. Kaara na gaafatte. Warra mana kiyyaa miira keessa baggalaadha isinillee namoota isaa. Miira keessaa bayyee warri tiktookii keessaniitu miira keessaa baa walii jedhan. Ayyee, بارك الله فيكم، جزاكم الله خير ijoollee ulfaadhaa, galatooma. Hayyee, islaama jechuun maal jechuun siin jedhe amma? ما هو الإسلام؟ Yeroo deebi'a naa hima. Ammuma tarsitti barreeffadhuun isin jedhe sanii fi bar. Naa barreessaa jedhi ijoollee teetiin isin himu sitti. Haa barreessitu, dhageettee jirtu, ijoollee tattee qabataa jirtu, nuti jalaa lakki jirtu barreessaa tam. Mee barreessaa ijoollee, ما هو الإسلام؟ Hin barreeffadha. Anuun hin barreeffadha, baaba. Akka barreessitu wallahi ijoollee tiyya, ما شاء الله. ما شاء الله، بارك الله فيكم. الاستسلام لله. Hin barreeffadha. Dheerinnaan dheerinnaan yoo sagalee waraabbattan malee hin dandeettanii. ما هو الإسلام؟ الإسلام، الاستسلام، الإسلام هو الاستسلام لله والانقياد له بالطاعة والخروج من الشرك. Akkas. ما هو الإسلام yoo siin jedhan, الاستسلام لله jedhi. الاستسلام لله. الاستسلام لله، الاستسلام لله. الاستسلام لله. إيه. الاستسلام لله. Yookaan afaan keenyaan jalatti rabbiif masakamuu, rabbiif masakamuu islaamummaa jechuun kuni waan lafa jiru. Hayyee, awwalamaa si gaafadhee ture, toohiida si gaafadhee ture. ما هو التوحيد siin jedhe. Toohiida jechuun إفراد الله عز وجل بالعبادة. Toohiida jechuun إفراد الله بالعبادة. Qabadhu. إفراد الله بالعبادة. Rabbiin tokkochoomsu yookaan rabbiin kophaa baasuudha ibaadaadhaan. Waa tokkotu itti hin makin. Toohiida jechuun isa kana. Toohiida jechuun maal inni jenne? إفراد الله إفراد الله بالعبادة. بالعبادة. إفراد الله بالعبادة. Kana إفراد sirriitti qabadhu. إفراد الله Yoo بالعبادة. asirra baate ammallee wanni sitti amannu tokko, geemii taphattu kana nama diinsi barsiisutti ergadhu irra baay'inaan. Ijoollee teennan beektaa, ijoollee shamaraallee haa ta'u, nama sirba sirban osoo hin taane kan yoon si dhufne saalfattu. Kaatillee qalbiin tantee sitti deebitee amma dhiyoo tana takka wayii si bira sirba banteeti dagattee waliin akkana taata, tasaatillee akka bareeddutti uffattee kaate. Wannoon bar akka wannaati bara nama keessaa akkana ta'a. Intala takka Dhiyooti gaaf kana garuu ani firraa illeedhaan hin dagaddeen saa malee. Intala takka gaaf tokko konkolaataa yaabbannee Adaamaa irraa 5000 malee hin qaxxamu jetti. Asuun qixaatii ajaa'ibaa qaxxamuuf ta'a 5000 jetti. Ani maal beekan, akka itti nama qaxxaniin hin beeku jiran. Isin hima, natti hima. Shayxaana yoonni shayxaana dhugaadha yasin kiyya. Shayxaanatu nama raasa aslan. Ayya. Nabiyyiin Rabbi عليه الصلاة والسلام waa'ee sirbaa irraa waan jedhe qaba. آخر الزمان ummata takkatu dhufaa jedhan. سيأتي أقوام يستهلون الحرى والحرير. الله أكبر. Galatoomi, galatoomi baabaa kiyya. Sii dhufte kaa korommii nam sii gooti 5000 ammuma tana galchiti eegga. Allahu akbar. 5000 ammuma tana galchanii amma tana qaxxamtaa beekan. Kiw jechuun amma gaayya. Kitaabummaa abbaa baanna kan ta'u maali jedhan. Ana ammuma tana ni kaana maasiidha akkasuma kitaati. Osoo hin jaalatin moo? Uumamee na qaxxaan si uumame. Naa galatoomi nasru kiyya, naa galatoomi Rakkoon rabbi. qabu. Isin kalma isinitti jaalannaan numa rakkoon qabu, namuma fi jaalattanitti na kannaa. يستهل سياتي اقوام jedhan, سياتي اقوام, ummata kiyya kana keessatti namootatu dhufanii, يستهلون الحرى والحرير. Jiru baadiyyaa na hoosisiyaa. Please na hoosisi dhugaa. Intala zinaa baqqaasifattu jira jennu, dubartoota zinaa baqqaasifattu jira, dhiira zinaa baqqaasifattu dhufa آخر الزمان jedhan nabi عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. Warra zinaa baqqaasifatu dhufa jedhan, warra ammallee khamrii baqqaasifatu dhufaa jedhan, warra ammallee macaasifa baqqaasifatu dhufaa jedhan, sirba. Haga ammaa uffata hariiraallee halaala hin jenne, zinaallee halaala hin jenne, zaahira gabbaanii khamriillee zaahira gabbaanii halaala hin jenne. Tun ammoo amma jalqabdeetti ta sirbaatu keessattuu afaan jijjiirtee salawaata buusaa dibbeetumaa sirba fakkeessanii fidaniiti manzuumaa sirbaa jedhaniiti. Ahmad ya Madina ya Madina, Ahmad ya Madina ya, kun akka ol ka'e namni. Allahu akbar. Ummata qophii akka ol ka'e caffaru rabbi sana waan biraan jedhan. Bira dhufnee ammoo sirbuma kaanuu gara sadarkaa akkasiitti deemaniiran. Ummanni sunniin jedhan nabi عليه الصلاة والسلام ummata abaaramaadha jedhan. Warra abaarame keessa oollee rabbi biraa abaarsa fudhannee anummaan rabbiin maal godhe jechuun hin danda'amu. Guyyaa tokko gara Finfinnee osoo deemu jirru kifilaa gararraa ijoollee maduraa waa dhaggeeffattu toobattee jirti, jalbaaba uffattee, niqaaba uffattee teessi makiinaa keessa. Isiin gamanaan ta'aa osoma deemnu shufeerri duraa quraana banee xiqqoo turee FM banee, xiqqoo turee sirba bane. Yoo sirba banee jedhe, sirba kanarratti luka kunoo akkana gootee barbeetta. Harkallee akkana godhaa, lukallee akkana sochoofti. Allahu akbar. Jedhe, maali jennaani, waan ati argaa hin jirre kan sirraa argamaa jiru kana argitee haadhaa jedhe. Irribatte mucayyoo wallahi. Rabbi waan awwaarrate. Dur dhaggeeffataa ture in toobadhee ammas waan san yoo dhagee tasa na harkaa amallaxanaan jedhe. Kanaaf ammoo hoo safara akkanaa kana dheessuudha. Lammaffaadha. Wallahi riskiin kan kee harka rabbii jirti. Iyaarsa. Rabbitti amanee, namni rabbitti amanee hiyyoome hin jiru. Namni rabbitti amanee rakkate hin jiru. Namni rabbitti amanee saalfate hin jiru. Namni rabbi tokkocha jedhee ilaal. Namni tokko rabbi tokkocha jedhee qalbiin isaa hiraarte hin jiru abadan. Eentu hiraare malee, nama qalbiin isaa olii gadi facaatetu hiraare malee. Nama rabbi tokkochaa miti jedhetu hiraare malee. Yoo ati gad dhaabatte rabbi gad si dhaaba. Jireenyaan gad si dhaaba. Duniyaadhaan gad si dhaaba. Akiraadhaan gad si dhaaba. Akkasuma Rabbal Aalamiin سبحانه وتعالى maaliin gad si dhaaba? Bultiinillee bultii gaarii abbaa manaallee sii ta'e, obboleessallee sii ta'e, bikka haadhaallee sii bu'ee, bikka abbaallee sii bu'ee, bikka hiriyyaallee sii bu'u rabbi sii kennu. Ka akka hiriyyaatitti waliin taphatu. Ka akka haadhaatitti ooraa keessi sattaree yoo ati dhibamte si dhiqee, yoo ati ajoofte ajaasan sirraa qulleessu. Yoo ati deette bulluqa si godhu. Ammoo yoo rabbitti amanteetiin jette argatta. Osoo Rabbitti hin amanin, yoo Rabbitti hin amanin, maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisaan dubartiin takka waa afuriif fuudhamti, isii diinii qabdu isinii file jedhan. Waa afuriif fuudhamti dubartiin jedhan. Takka bareedinnaa fi takka maatii isiitii fi takka ammoo maaliif jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam? Wali jamaalihaa, wali maali, wali maali, ammallee wali maali maalihaa, duniyaa isiitii fi jedhan. Tun nama rakkiftu, abboo manallee hin qabdi, homaa wanni isii fe'a namatti taatu jirtu jedhanii fuudhan. Inni xumuraa waliddiinihaa jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sababa diinii isiitiif fuudhanii jiran. Isii diinaa qabdu filadhu.